Akkam jirtan kabajamtoota keenya. Mee Keeniyaan isin daawwachiisa. Daawwadhaan yaa. Kun karaa haaweedha. Biitti isaanii biyya magariisaadha. Biyya biqiltuudhaan faayamte kana fakkaatti. Ni argitanii mana namaa bareedaadha. Biqiltuu kana keessatti mukkeen kana keessatti kan argamu jireenyaaf hedduu baay'ee gaariidha. Hedduu namatti tolti. Hedduu ariifa. Akkuma argitan waan hedduu namatti toludha. Biyya magariisaa biyya koo Oromiyaati. Oromiyaan illee osoo irratti hojjetanii kana caalaa tolti. Maaliif biqiltoota bosonaan faayamtee kan jirtudha Oromiyaanis. Kunis akkasuma irratti hojjetan waan ta'eef hedduu tolti. Hedduu baay'ee nama hawwata. Akkaataan taa'umsa isiitis akkaataan mana akkuma agartan laal mana jechuudha. Biqiltuu bosona kana keessa manneen jiru. Kanaaf waan hedduu toludha. Mee daawwadhaa. Hedduu ariifaati aba. Wanti baay'inaan namatti tolu biqiltuutu jira. Bosona kana keessa manneen adda addaa manneen babbareedaatu jira. Mukkeeniin faayamtee mukkeen garaagaraatiin qilleensi isii baay'ee namatti tola. Kanaaf warri gara kana dhufuu yaada qabdanis biyya hedduu namatti toltudha. Jireenya biyya baay'ee mijattuudha. Ni argitanii laalme kanumaan laalime akkanumatti achi ilaalaa wanti baay'ee daran bareeche mukkeen garagaraa kan jiru kana mukkeen bosona kana keessa ammas manni namaa akka ajaa'ibatti ijaarameeti kan jiru jechuun magaalaan haaluma kan magaalaan guutuun jechuudha. Naayiroobiin kana fakkaatti mukaan kan faayamte bosonaanii hedduu namatti tola. Haalli qilleensas hedduu baay'ee namatti toludha gaa'e. Kanaaf kana fakkaatti. Hedduu toltiimi? Agartee akkanatti tattaanii mukkeen jala rahaa godhan firraa. Kun garaa olee.
Kama hawezi kata ni smart. Kama anakata ni mamari. Kubwa. Kama hawezi kata kubwa. Kama hawezi kata ni ndogo. Hata ile kubwa. Ikigaro yuko kubwa. Sikirolo anapenda iko kubwa. Kama anakata hawezi kuna hata yeye kuna tunasema mwanaume ama mwanamke. Mwanamke hakuna haja. Mwanaume ukikata sababu hiyo kitu unatoa ndio wakati unasugua ndio inaenda inaleta mwanaume hapa. Na wanaume mnakata wanaume kitonga kachanganya na kama anaona kama anakata unapata kichwa kama hawezi kata kula kichwa